الله يا الله يا موتي رحمته تركان دين بايتي ولا ليكاتا علماء ركتي دالتون بيوتا يا ربي نقرتا نفيد فرماتا. الله يا الله يا موتي رحمته تركان دين بايتي ولا ليكاتا علماء ركتي دالتون بيوتا يا ربي نقرتا نفيد فرماتا. بسم الله مكا كيتين جلقبا أكسين جتشي خوت اللين بواكبا قلبي مؤمن توتا هندان ناف دكبا جبدوس ناف لافتسي سيدن ديتي كبا خيري دبتشتي ناف كجلتي عربا بكم سان ناف كني ولا لمان كبا سلاوان فيدو عنين كن ددبا تناتي لافتي تمتوكي واكبا مخلوقني ددبا إركو داف سينكبا يا ربي خوجبا سينما درمتا يا ربي نقرتا نفيد فرماتا. الحمد لله الله يا ربنا نفخني تديني خنكي هركا كمنا زمني نجرس تمر زمنا تركان دين بايتي نندور كن إيمانا ويا قافا قلا نتولشي عراتا يا ربي نقرتا نفيد فرماتا. الحمد لله جدد الدبسي ربي مخلوق الرا أدنو تاسسي أقلي نفكني سمونو يعجسي وانقري دقيني برونو لافسي نما قدي أومي خنو جراجسي هممي همم خنو كنانيسي رحمة ساتين إسلاما نتاسسي أمة إسلاما أبلا تاسسي قبرا في بلسة حقا والكتيسي شهادا في رمسي نقود دلوتا يا ربي نقرتا نفيد فرماتا. الله يا الله يا موتي رحمته تركان دين بايتي ولا ليكاتا علماء ركتي دالتون بيوتا يا ربي نقرتا نفيد فرماتا. نمني مخبيخو هدان ديكبا دين اسلام تليلا مدن كم لهوبا خنا جاهلاتو حركة خيسا كبا جماعة شيطاناتي يهودا كلبا مدواقين نياتي شلان كبوبا بؤران اقتين هوركان كي غلبا ترفي اللم قبا ديروروني دوركتا يا ربي نقرتا نفيد فرماتا. يا ربي نؤمن نقول الإسلام قوتونو لافسي هير إسلام ما ديني نباكبا هنسيه يتيما نمني إسلام تهي أكيدا بكما توكيشما ربي بيكو واجبما ربي توكو بينا محمد ارقما صلاة التأنسي زكاة فرضي فما جاء رمضان صد من صوما دندنيا زيارة نور واجبما أركان إسلاما كنان شنقوتما يا نمني ربي خير سيقود إسلاما ربي خنكي فارسي قلقلا قنما خداتي نعمتي خنساتي نرجوما توحيدان نفاي نوم فدجالما نما بيكو بيكا وانتاتي ولالما كاسين سنيهما قافد حيوتا يا ربي نقرتا نفيد فرماتا. بكم ساني نمته علمي نما سلا بيل دران كبد الدما بوان سينان قبدو هبدا ولا لما غرين جرا جلا جلان غروهما جچوتا خرارا نما كديفما نباسي سلاما يا موتي موتتا يا ربي نقرتا نفيد فرماتا. الله يا الله يا موتي رحمته تركان دين بايتي ولا ليكاتا علماء ركتي دالتون بيوتا يا ربي نقرتا نفيد فرماتا. Jara tokko ture jedhan nama lama tiyyaa beekee miti gaaffeeti culamaa jedhan zamana san amiirri islaamaa Maalik ibnu Diinaar jedhee seenaa hima. Obboleewwan turan isaan nama lama, jarri kun ibidda gabbaruun beekama. Sattaraan rabbuma, eenyuun gargaarfata? Yaa rabbi ni garta, nu fide furmaata. Kana guyyaa tokko marii wal yaamanii, xiqqaa ture jedhan tokkoon umrii isaanii. Yaa obboleessa koo jedhe hangafaanii, wannin si gaafachuu barbaade jedheeni, ibidda gabbaraa turre walumaanii, osoo lakkaawwamuu dheerate waggaanii, waggaa 73 lakkoofsaanii kan gabbaraa turte jedhe hangafaanii. Kootiis gahee waggaa 35, ni baafanna addaanii haa garruu furmaata. Yaa rabbi ni gartaa, nu fide furmaata jedhanii qabsiisan mukatti. Harka keenya ilaaluu qabna nu lachuuti, yookaan nun gubne tahe kabajeeti, itti fufuu qabna hamma du'aatitti, yoo nu guba tahe dilas gabbarreeti, karaan dheerateetiin godhe kottoonfata. Yaa rabbi ni gartaa, nu fide furmaata. Ibiddi sun duuba eega qabsiifame waggaa 108 gabbarame. Rabbiin isaan feenaan malli kun argame, tokkoon isaanii rabbiin irratti arjoome. Waggaa barbadaawee ibiddi shidame, harka kaayuu qabnaa rawwalii galame, een harka kaayame halaalatti nyaata. Yaa rabbi ni gartaa, nu fide furmaata. Allahu yaa Allah yaa mootii rahmata, Dirqaan diin baay'attee wallaallee akkaataa. Culamaan rakkattee dhaaltuun ambiyootaa, yaa rabbi ni gartaa, nu fide furmaata. Ibiddi kun waggaa dheeraa gabbarama taatee bu'aa kamuu buuseen qabu homa. Harka kaayan jedhan gara jabeenyummaa, ibiddi waan gubu harkachuu haajama, yoomiif quba qaba ta'uu gabbarama je'ee, yaa zaalimaa nuusi godhe goftaa. Yaa rabbi ni gartaa, nu fide furmaata. Gabbaran ibidda jarri lamaan suni, obboleessa guddaa ni jee xiqqaani, ifdallamaa turre duuba wallaalaani, diina gabbarree daanii, osoo nu gabbarru nu gube badaani, nu baate aduuni arganne furmaata. Yaa rabbi ni gartaa, nu fide furmaata. Obboleessa guddaa dhiisee biraa bahe, hin gabbaru ganaa an akkanaa je'e, maatii isaa kaafatee ka'ee karaa bu'e. Amiira islaamaa Maalik bira gahe, akkaataatti dhufe yoo himuu gattaa'e, Maalikii fi jammaa saanii hundi boohe, imimmaan gammachuu mallaarra lola'e. Bagattiin si gahe jedheeni rahmata. Yaa rabbi ni gartaa, nu fide furmaata. Amiira islaamaa biratti amananii, shari'aa islaamaa erga baratanii, rabbii gabbaruudhaaf moggatti bahanii, hojumii fi qabeenya fi lakkisanii, daasee takka keessa taate jiruun isaanii, addunyaarraan qabu duuba jarri suni. Kana rakkatanii mala wal gaafatanii, akkas goona jedheen haadha warraatiini jedhee biraa bahee ka'ee ganamaani, nama isa oolfatu barbaadee dhabnaani, rabbumaaf dalagi jedheen nafsiyyaani, ol seene masjidaa rabbiin isaan feenaani, salaatatti oolee ni gale diinaani, haala daalachaawee harkisaa lamaanii. Maal naa fidde jetteen haati warraasaanii, dalagaatiin oolee baru mindaanii naan jedhan isaanii je'ee ni rakkataa. Yaa rabbi ni gartaa, nu fide furmaata. Allahu yaa Allah yaa mootii rahmata, Dirqaan diin baay'attee wallaallee akkaataa. Culamaan rakkattee dhaaltuun ambiyootaa, yaa rabbi ni gartaa, nu fide furmaata. Nama ooluuf dhabee ture guyyaa lama, oolmayni isaa guyyaa lachuu masjiduma. Yoggaa galuu galgala kafaltiin boruma, walirra fudhatta oolmaya guyyaa lama. Boru nuufiin baasa abshir jedheen homa, bulanii borummaan jimmataa. Yaa Rabbi ni gartaa nu fidi furmaataa. Guyyaa sadaffaati duuba guyyaan suni, nama isa oolfatu barbaade yaadaani. Arrallee ni dhabe akka guyyaa kaani, guyyaa lamaan duraa dabarsee sababaani. Arrammoo hammaachaa dhufe rakkoon isaanii, dhabame mindaanii akkam godha laata? Yaa Rabbi ni gartaa nu fidi furmaataa. Eega salaatanii waytiin jummaa dabre, barbaacha fedhiisaa yaadaan qaxxaamure. Gabbahee dhaabbatee asiif achi zoore, nama waan olmayaa dubbatu hin garre. Masjiida deebi'ee akka duraan bare, Rabbii isaa kadhatee karaa dhihoo gore. Ni je'ee, yaa Rabbii isaa ol waan jirre. Yaa Rabbii, diin Islaam kanan nu ammare narraa garan galchin dubartii waan darre. Nadhoon sabriin beeytu Rabbiin nama kore, ana afaaniin sobe naa fidi furmaata. Yaa Rabbi ni gartaa nu fidi furmaata. Rabbii fedhii isaatiin kanaan na uggure, guyyaa lama qofaa kan isaan mokkore. Guyyaa sadaffaadha duruu isaan fure, inni waan ba'atee galchuu eegaa ture. Yamaashillaa aynat andi yallam fire, Rabbiin quba qabaa akka namaan jirre. Arrarratti mure dabaree qormaataa. Yaa Rabbi ni gartaa nu fide furmaataa. Allahu yaa Allah yaa mootii rahmataa, dirqaan diin baay'atee wallaallee akkaataa. Culamaa rakkattee dhaaltuun ambiyootaa, yaa Rabbi ni gartaa nu fide furmaataa. Rabbiin isaan feenaan karaa khayrii gore, haasaan kun dheeraadha gabaabsuuf hin mure. Yeroon na daangeyse meekkanatti naarre, dhiifama naa godhaa kaniin irra dabre. Jecha namicharraa hakkaan nama rare, yaa Rabbii diin Islaam kanaan nu ammare. Zamana hedduu sanaan ibidda gabbare, kufrummaa fi haqiir heefuun addaan bare. Qoonqoon tun hamtuudha waan ittiin sabbarre, siin kadha yaa Rabbii akka kakkoon jirre naa godhi, kaniitiin tunnarraan kafarre. Warra si sabbare dhooqaanuma fuutaa, yaa Rabbi ni gartaa nuu fide furmaataa. Na hordofaa namoo ammalleen xumurre, galti isaa halkanii manaa bahuu waare. Milkeeysaan Rabbuma maal finna jarjarre je'een ja'an duuba arraas humaan garre. Kan bahetti waan galu harka mare, wayyaa wahii takka harkaa qaba ture. Daqiiqaadhaan ja'an biyyeetti hammaare jee, arraas numaan sobakkaan durbare. Qonyeerra qabatee karaa bu'ee ture, yoo mana dhihaatu jijjiirama eere. Akka biraa bahe jiru kunoo aare, faarse Rabbii isaa tan duraa shakkare. Yeroo mana gayuu foolii wahii eere, biyyee duraan deemuun darbee bira tare. Rabbiin na sattare mee shukriin salaataa, yaa Rabbi ni gartaa nu fide furmaataa. Allahu yaa Allah yaa mootii rahmataa, dirqaan diin baay'atee wallaallee akkaataa. Culamaa rakkattee dhaaltuun ambiyootaa, yaa Rabbi ni gartaa nu fide furmaataa. Erga sunnaa shukrii salaatee raawwate, jedheen, yaa intal, eessumaa waa helte? Haati mana isaanii duuba akkana jette, nama tokko dhufee hulaarra dhaabbate, nama Islaamaati, narra salaammate. Seeni jennaan didee aluma dhaabbate. Waan qabatee deemu harkanatti laate, irraa fuudhuu malee waan beeyne waan taate. Wanniin irraa fuudhes hashaggii tan turte. Isin maali je'ee naatu gaggaafate. Mindaa abbaan manaa kan kee carraaqqate, isa guyyaa lamaa walirra baafate, saniinin suuqirraa daqiiqaa nuu bite. Baganuuf laffaate jetteen sasseeqqataa. Yaa Rabbi ni gartaa nu fidi furmaataa. Ajaa'iba guddaa kan qabu rabbuma, silaahu dalagaan saa hundi raajuma. Biyyee fi achiisees godheef daqiiquma, guyyaan laffaatiisaa ja'an guyyaa 2, nama saniif mindaa bahee birrii kuma tana keeysaa fuudheen deeme jetteen 2. Qarshii biyya tanaa fakkaattu gonkuma, milkeeysaan rabbuma harkuma raggoota. Yaa Rabbi ni gartaa nu fidi furmaataa. Allahu yaa Allah yaa mootii rahmataa, Dirqaan diin baay'atee wallaallee akkaataa. Culamaan rakkattee dhaaltuun ambiyootaa. Yaa Rabbi ni gartaa nu fidi furmaataa. Abbaan mana siitii ni jette niitiin suni yommuu irraa hiikuu na ajjabe ani, qarshii akkasii takka arkeen beeku ani. Katabaa dibee taati walleeni yoon lakkaawee laalu 1000 riyaalaani lamaan keessaa fuudheen dhaqee suuqiirraani. Duuba na gaafate abbaan suuqii faani, takka narraa fuudhee laale mizaanuuni, takka lamaa wajjin walkitti mizaanaani. Qarshii addunyaarraa miti qarshiin tuni, qarshii tana eeysaa argattan isini je'eenaan jennaaniin imaanaan argattaa. Yaa Rabbi ni gartaa nu fidi furmaataa. Allahu yaa Allah yaa mootii rahmataa, Dirqaan diin baay'atee wallaallee akkaataa. Culamaan rakkattee dhaaltuun ambiyootaa. Yaa Rabbi ni gartaa nu fidi furmaataa. Wallaahi boleessoo seenaan kun jabaadha, yeroo naaf hin gayuu asumatti hin dhaaba. Firiisaa furadhu, faayidaa sii qaba. Kayii carraaqqadhu osoo humnaan jaba, meeshaan rabbii qaalii arkachuun saa jaba. Sitti hin fakkaatiin teesseetuma labba, kunoo kanaan qaba. Jabeessi barnoota. Yaa Rabbi ni gartaa nu fidi furmaataa. Allahu yaa Allah yaa mootii rahmataa, Dirqaan diin baay'atee wallaallee akkaataa. Culamaan rakkattee dhaaltuun ambiyootaa. Yaa Rabbi ni gartaa nu fidi furmaataa. Wanniin si kadhadhu yaa Rabbi ko'ani, kulli haajatiyyaa harka irra kanni. Ahli sunnaa mara ol qabi yaa Rahmaani, riskii bira guutee hunduma isaanii, rakkoo isaanii furii zalaalam qananii. Haadha abbaa kiyyaa dheereys umrii isaanii, mashaayikoottan koo kan na barsiisanii, ahlii fi obbolaa koollee walumaanii, kadda hin hambifne muuminaa muslimni, du'aa'iinaaf godhaa hadaraa ikhwaanii. Yoo rabbiin nuun fedhe walgarra ijaanii, hamma suuna gayaan naa tura amataa. Yaa Rabbi ni gartaa nu fidi furmaataa. Allahu yaa Allah yaa mootii rahmataa, Dirqaan diin baay'atee wallaallee akkaataa. Culamaan rakkattee dhaaltuun ambiyootaa. Yaa Rabbi ni gartaa nu fidi furmaataa. الصلاة والسلام على نبي زيني محمد الأمين سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. خنجته هنكمني هقي رحمتا. يا ربي نقرتا مفيد فرماتا. الله يا الله يا موتي رحمتا، Dirqaan diin baay'atee wallaallee akkaataa. Culamaan rakkattee dhaaltuun ambiyootaa. Yaa Rabbi ni gartaa nu fidi furmaataa. Allahu yaa Allah yaa mootii rahmataa, Dirqaan diin baay'atee wallaallee akkaataa. Culamaan rakkattee dhaaltuun ambiyootaa. Yaa Rabbi ni gartaa nu fidi furmaataa.